amantaa yoo jijjiirte mucaan kan kee kun sii fayyiti naan jedhu. Ani immoo lakkii karaa qulqulluu irratti yoo duute illee nan qabbaradha malee waan amantii kan koo qayyaruuf hin qabuun jedhaani gariin immoo fayyitu mishiniitti geessi kenne utuu lubbuu si keessa jiru yoo gaafa qaniin adda nu baate malee mucaa kana. Aye, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bakka jirtanitti nagaan koo kabajaa isin haa qaqqabu. An Abdii Geetachoo Abebee Caaliiti. Egaan torban tokko dura mana kanatti bilbilinaa bilbilamee gara mana kanaa dhufeen ture. Yeroon dhufus akkuma viidiyoo kana jalatti agartan daa'imti kuni erga dhalattee waggaa 6 Yusraa jedhamti. Dubbachuu hin dandeessu, dhaabachuu hin dandeessu, waa himachuu hin dandeessu. Kunoo miilli ishee akkuma kana dhaabachuu hin dandeessu, dubbachuu hin dandeessu, yoo beelofte qofa mallattoodhaan agarsiifatteeti akka nyaanni dhiyaachaa fi ture. Baay'een gaddee haati garuu namoota tokko deeggarsa gaafannaan deebiin isiin argatte waan addaa ture. Mee maal siin jechaa turanii? Jarrinaan jechaa turan amantii kee qayyarii, amantii kan kee yoo qayyartee mucaan kan kee siin fayyiti baay'ee si deeggarra nuti amantaa kee qayyartu malee immoo mucaan kan kee si fayyuu hin dandeessu naan jedhan. An garuu amantaa kan koo qayyarachuus hin dandeenye obsumaan rabbii kan koo eeggachaa ture. Yoo siin duute illee karaa rabbii irratti nan awwaalladhaa duutii hin ooluu jedheetan eenyuun illee taanaan ofirraa ariyataa ture. Dhiiraa dubartiidhaan mana dhufanii na gaafataa turanii gaayyaallee abbaa manaa kan kee yoo didee jedhee ilmoo kan kee wanti sii caalu hin jiru amantaa kee qayyarii naan jennaan. Ani immoo amantaa kan koo qayyaruu hin dandeenye garuu abdiidhumaan rabbii kan koo eeggataa jira. Akka kana godhetti garuu fayyisuu hin danda'a jedheetan tafsaan kutanni rabbii kan koorraan jedhaan. Ayyee baay'ee gaariidha. Galatoomiinus egaa dheengaddaa agartaniittu akkuma viidiyoo sana fuunee simbiraan geenye daa'imti kuni ilaala waa tokko hin sochootu akkana la harkisii kun akkasii miillisii akkasii waa tokko dubbachuu hin dandeessu reefu waggaa 6 keessatti miti amma. Sababa daa'ima kanaallee abbaa manaa kee amantaa kee jijjiiri jedhamaa turte baay'ee nama gaddisiisa. Garuu deebisii dhageessanii jirtu. Inshallah gara fuulduraattis yoo rabbi jedhe akkuma akkas godhetti rabbiin fayyisa jedheetan abdadha. Rabbi wanti ni dadhabeen jiru. Maal qophoofteerta ammati Ramadaana kanatti? Wallahi wantan qophaa'e waa tokko iyyuu hin jiru. Alhamdulillah yaa rabbi fayyaadhumaan ittiin nagayii afaan koonatti nadheessinii gammachuudhumaan ittiin nagayii dhufee manaan hin dhabiniin jedhaara malee wallahi waa tokko illee wantan qophaa'e hin jiru wanta biraa jechuudha. Mana keessaa waan qabdu? Waa tokko iyyuu hin qabu. Dhugaa? Rabbii koo tokkicha malee waa tokko wantan qabu hin jiru jechuudha. Dhibeen mucaasitti jira Ramadaanis dhufeera akkamitti dabarsita gaa? Akka kana gaa maaliin godhaa rabbumaan kadhataa kadhaasaa wanti caalu hin jiru yaa rabbi irraa naaf fuudheedha. Inshallah Ramadaana kana keessa du'aa kadhadhee akka mucaan kan koo naaf fayyitu abdiidhaan hin eegaara. Garuu wallahi yoo maal ta'illee inuma fayyiteedhaan tafsaadhaan eegaara malee garuu alhamdulillah rabbil aalamiin inshallah ammas Ramadaana kana keessa ummata musliimaa kadhachiifataa ofiif kadhadhee gammachuudhaan yaa rabbi ittiin nagayiin jedha. Ramadaana kana maal qophoofti jennaan homaan qophoofne itti daa'ima kana biraa qabdi. Nuti qophii Ramadaana kana hojii baay'ee ofirkaa qabna. Yeroo Ramadaanni kun bahee jedhu ammaaf yaaliin jalqabsiifna daa'ima kana. Yaalii jalqabsiifnee yeroo kaanu gara boodarra immoo ofii keenya gara Finfinnee geessuus haa ta'u gara Finfinnee geessuus haa ta'u yookiin immoo asumatti yaalamtis yoo ta'e qarshii barbaachisu itti bahee daa'imti kun yaalamtee yoo rabbi jedhe fedha rabbii keessaa yoo ta'e hin fayyiti inshallah. Kanaafuu amma maal gootitti fakkaate guyyuma boriirraa kaatee hospitaala geessite yaalii jalqabsiistaa. Egaan yaalii in jalqabsiifti inshallah guyyaa boriirraa kaastee yaalii in jalqabsiisti. Sababa hanqina maallaqaatiif jecha amantaa jijjiiramuun abadan hin taatu. Maallaqa namatu fida. Maallaqni waan addunyaa kanarraa malee waan akiraa namaa bituu hin danda'u. Kanaafuu kanatti addunyaa akiraa kee ittiin nagadachuu dandeessu amantaa kee qofaani. Kanaafuu maallaqa dhabaadhaaf namni baay'een tarii amantaa sanii jijjiirachuu irratti argamu ta'uu danda'a. Rabbitu beeka nama maallaqaaf jedhee amantaa isaa jijjiiru rabbiin hin godhini. Namoota akkasii rakkatanii immoo sababa garaagaraatiin ilmoo koo dhabuurra jedhanii amantaa isaanii jijjiiran gargaarree akka isaan amantaa isaanii irratti jabaatan gochuun dirqama amantaa keenyaati, dirqama eenyummaa keenyaati. Galatooma ulfaadhaa. Viidiyoo marsaa lammaffaa daa'imti kun yaalamtee yeroo isin fayyitee jirtu irra deebinee isin biraan geenyaa guyyaa irraa tarii waan isaan irra rafanu waan isaan uffatanu
muraasa finnee fi dhufnee jirra. Inshaallah marsaa lammaffaatti immoo tarii Raamadaana walakkaatti ta'uu danda'a. Raamadaana 15 digdamattis ta'uu danda'a. Daa'imti kun fooyyee agarsiistee sinitti deebi'uu dandeenya. Ana Abdii Geetaachoo Ababee Caaliiti. Obboleessi koo Abdusalaam Warquuti. Galatooma ulfaadhaa Rabbi siif haa fayyisu. Amiin isinis ulfaadhaa kan akkanaa isiniin ga'ini sisimmoo nama deemee yoomiyyuu kayrii kana nagadatu Rabbi si haa taasisu.